Duma shadi dai dagai. Ani wanti ko ndi be ko kabda ani waye na ma fude betta. Penu wan chalanna. Penu kolum ma jarana sirana ma. Jurun ki ya juru kanke. Ana fi atitu be kamale namne nufni be kalubuye. Ni be ka. Siranya mata ke dia atitu be ka jurun mata ti ana ko gale. Wahe na ma fude. Amma sila jechu ani nama jechu nama mana to bade ani fit amanu bade agam tukai ni kun dida. Angam taka ana fi ati walit tigara gacha sigale fati nama bil chate already analle percenti dibara dibati na be ko ante he karara duften de bare da hay. Karara duften de be. Sani ko ajanda kanya tade bu. Aku seran berpasti de be rumah. Ayya wallahi ani fati waan kudan abba kudan ajo Arafat Lubiyan idisi jadi garu fatta fi dam sawayin kaba Arafatin waan fete dami fi fati da tun nama bilchate be Jafu wal baytani Jafuritti mo background di walin qoratani intallitu live rabbate akawan salakesi mana jiratu ne fakkesiti isidi nama wagga afru wajin jirat kala farratti jalala wali kenna turtan fanno ke so garas debiste wayya Arafata timo abdi ke salam alaikum amata kuda afur kani wajide masanira onneti ya fati torta kabo sinje namanta jalalla simu jalalte fana boita Ana anje dabar biye ani sidu bismindra tuwal jasa unindra ani fetu na tipi ani shinjala ani si adina jib ani shinjala dan ati fati na jana sinje ala ku sijala wayya tawagga afur bo abaye duke so wali salam alaikum ani sidu bise lubuye guman yodu fe guman ku rakwa ka gwayi matu yo gaske kana shin ana fitan go lol ci su a cidan nan mun balle sai abu tai sigalle namni kun arraqo fami kuma go gembe da mashin ne be kalle sigalle inna dc ba kawai na majrute ya kuma di ati oborumma mate mali tin chimsanne inni na ya ani rakko sambe ko den gaddas da sanati wa me kan ka de aga ku na furajratu sinjare bere dakhiya وقاخد أفر ما أرتدي ما أنا فاتين أصوص سكتي جالس تمي والله العظيم وجه سقية تقول الدبي أو بلي سقية Guma yola kya seran nuga badame. Guma wango jara ojette yo kan jara te jara wanda Nakku aku mau dumashi Rakko gudda gaba. afaan oromooti yoo barbaadeen jaaradhaa jedhu jechuudha akka jaaradni qaanyii qabu Onni dardari taatu. mucayyoo sana jaaradheetiin jira akkam godha jedheeti yonnaa jedhe malee Ilani abdi kiyya na beeta anu osoo jaaladhee miti osoo jibbeelle ifatti intalli tun naan taane argaa isiin fedhuu jedhee dubbachuu nama danda'u yoo miirri akkasii keessa kiyyannatti dhagaahame jechuu garuu immoo intalli tuni tasuma Mee jaalatu waa kiyya jidduun amma wanta akka bichaa si rakkifadha. Dhugaa naa jaalattaani wanta akka naa gootaa fi bakka amma gaa waadaa naa seentaa fi waadaa wayii sirra kaawwadha. Waadaa si seensifadha asumatti. Fudhattaa waadaa. Laal sagalee inni turkii hin dalagu barate. lakkin daleeti tuffisii qabdu agarsiisaa arti barsin jaalattuun fakkeessitu yaa rabbi oli kaase هلا yaa rabbi oli fichisiisi Kaniin ani siin jedhe lubbiyyee mee walitti haasa'e gumaa kana ittillee kalaa'ee nama ittillee kalooftu. ما زلت ميدان دبسو درابر Dhaga'i gaa. نانكو والله كوما يركون الراقب بسين بيكو كوما والله كوما نيرار سنة والله لا عظيم كومان والله كومان gumaan na iraas jechuu dhiisii bultii namaan diigin fattaan nama waggaa afur gochaan jaalala keessa wajjin ture qaba jaalala qabdiif kabaja qabdiif laayii birasi jaalala jetteeni lafarratti immoo nama dhibba duuka naasoo isiin hin taate Lagi sadu ani guman aramti ani guman nere yefete tura lagi fadu guman rakko ini na raka bu be Arafaati hin taatu Aga himee kuda furajiratu aga kuda afur gurbaan nama jaalatu qaba maal godhe aga taan kuda furaga batu guman rakko ente mali baka agwa tara mata kuda shana wajiratu rakko ente mali guma
ishina dhaggeeffadhu siimaa rakkooti. Haaziraatu ayoonni maali rakkoon ta'e qabatu. Akka inni qabu niin beeka. Akka inni nama jaalatu qabu niin beeka. Akka inni jaalallee qabu niin beeka. Maali rakkoon ta'e guma? Hayyee galatoomuu fadhu. Jaalalli akka inni qabu ni beekta. Nama jaalatu akka inni qabu ni beekta. Sanuu jaalala nama inaafsisu sii galee tayoo ijaan argan akka of ajjeesan irra nama jajjabeessu jaalala cimtuu keessa jira inni. Ati asiin dhuftee lubbuyyee kiyya maalii kiyya sanuu gaafa inni laayifii asirraa cufee bakka biraa dhayite saniinillee lubbuyyee kanaanillee lubbuyyee kufee sii ka'uu sii du'uu sii caccabuu sii bututu kuni jaalalaa miti yaaki bultii namaa keessa hin ta'e bultii namaa hin diigin sii galee atillee fattaan taatu fattaallee siin ta'u isin kawaliin ta'uu qabdan. Gumaaku wallahi laazib rakkoo gurguddaa qabaa isinii haa galtu. Qaata gaafa Soomaaliyaa jirurra hugunaaf innas nu gosti keenya dhufe walumatti nuti maali rakkoon? Moo fireendii fadii san jaalatti moo? Ani maali naan galee bari yaanna ka'e? Waan sammee anu shakke. Ati fattaa jalaan daawwattamoon daawwatta. Yaa fireendii kee jaalachuun fattaa jalaan daawwattamoon daawwattu. Amma dubbiin wali fireendii fadii jaalatti moo? Isin waliin taatanii Qaata Soomaaliyaa jirurra fadii kana dhiisii. Fadii kana hin dhageenyu dubbiin taane ooftaa. Hin dhageenyu akkamitti dhageenya? Qaata kana gaafa Soomaaliyaa jirurra. Fadiin kun jaalallee qabaa. Fadii kun akkanaa. Akkasirra fadishaa jaalallee teessan niin jaaladha. Naa dhiisii yoo jetteen already namni jaartii uni dhiisa maali danaan bashbashi. Banne fattaa garuu san dhiifnaan rabbumatu si abaare. Yaa dubbannaa isii, yaa uffannaa isii, yaa amala isii, yaa naamusa isii, yaa tartiiba isii, yaa midhaagina isii. Dubbattee miti callisteetu nama hawwattii barsuun tawaggaa afur waliin jiraatte sun. Ammallee rabbii waliin umrii isin haa dheeressu fattaa kiyya. Bareedduu takka jira abbaa waggaa afur waliin jiraatanii. Yoom akka tanatti gaafa laayivii goota kiyya caccabsaa kiyya gaggabsaa kiyyaatti lafarratti garuu inboxi namni tokko itti dhaqu salaamu alaikum ansi malee jiraachuu danda'u eebatee hin jedhamu akkana yaaki. Fattaan nama kana itti taphatanii miti nama isa sobanii miti nama itti fakkeessanii miti yoo dhugaan jaalatti. Ani aamin sabe wayi gumaa rakkoo qabdan yoo aamin sabe gumaa bultii digin. Riikardii la kana dura kaawwata isa arrabsitu ka isa xiqqeessitu gaafa gastii kiyyarraa osoo amma ol baasee isa dhageessiise dhugaa rabbi amma bilootti wal hafu. Gumaa bultii namaan digin. Inshaallah rabbi akka ceekataatti walii isin haa jeesu. Qoriin gidduu keessatti taa'an waan isin wal fixanii naa wallaala. Hola, ¿qué pasa? ¿Lo voy Oi. Este me va a decir ya. Tidak punya wallahi lazim. Asal dhaggeeffadhu ani jechu ani akka nama takaatitti haa jennu haa ta'us haa ta'uu dhabaatus fakkii kiyya bara haa ta'u jechu namni kun gubbaa wal harka malee akka keessa nama harkuu rabbii bara akka si bara si galee isi marreesi kanaa miti murteessaan jaalala si galee bareedinallee bareedas fakkotaas uumaa rabbiin nama uumu si galee ani hanga kiyyatti already yoo namni na tuffate hanga kiyyatti mataa kiyyatti kabajamtuudha hanga kiyyatti bareedduudha namni bareeddu naan jeef hin bareedu namni fakkotu naan jeef hin fakkatu si galee uumaa rabbiitu nama uumaa jechuudha takka farratti lamma farratti fakkii kiyya gumaa waliin dhufide rabbiitu walitti dhufide saa walalaa yoo rabbiin adda nu baase malee ilmi namaa akka adda nu baasne qofa sammuu hangi wanti amansiisu deetu jaalallee miti jaartii qabaa donnanna gurguratanii takittiin haa qabatu rabbiin waliin dhufide gumaa walitti nu finne saa walalaa rabbii walitti dhufide san adda nu baasuu danda'a malee ilmi namaa keenyaa akka baattis guyyaa 15 jaallattee waan ati dogongoruu hin qabne gumaa bannaan salaamu alaikum ni gumaa yoo walii itti haa turan gumaa addaan gumaa itti haa turan Cuma kita jiran jire. ay maanu jingita yoo isii dhaadhate jaaladha zai obbolummaa keetiin kabajamtee waan jiraannati maa fakkeessita akka nama fattaaf bakka qabu gastii namarra deemtee isa xiqqeessita gaafa gastii isaarra dhuftu immoo isa malee namni hin jiru inni nama gaafa rakkoona dhaqqabe inni nama ajaa'ibaati nama fakkeessa akkanaa kana keessaa bahi
hin jaalattu natillee inni silaa argamanii keessa nagachaara gumaan ani amma fattaan laali fattaan hariiroo dhuunfaa dhiisiiti ila fattaan hariiroo dhuunfaa dhiisiiti hariiroo obbolummaatu akkasii wajjiin hin barbaanne sagaleen isaa na bira jira si galee ka xiqqeenna kee haasa'u ka argaa kee hin feene. Salam alaikum guma yo ati guma ati afaan kee kana fati shoo gara galchite wallahi alazim wa billahi karim zalalan isa qabu akatin bare bolla rabbi borin nufi sigale namatu ko ran gajara tuji ta yagalu na fi fati already rabbi borin nufi ta borin nufi ne ani zatte nama tifi fati da tun nama balse yadu nama akidi qabu nama sammu qabu wallahi kira kana isa kana nagarre sigale baka wani narajen ka bamma kanan ne sigale ati meti tanda kamte gaba somali julu baka gaste khan fadin jahil ka bajarti ka ani kana mazin tana ko tanin beka zalana ka bata mali shari'a na kurta sin ko dede akam gota duba